Waan akkanarraa Waaqayyoon namaa eegu. Ba'anii alatti hafuu Waaqayyoon namaa eegu. Eegaa kan argaa jirtan kuni reeffa obboleettii keenya baay'isee kan biyya Saa'ud Arabiyaa keessatti duutee boqatte jechuudha. Reeffi ishii kuni gara biyyaa galuuf ammaaf gara magaalaa Riyaad deemaa jira jechuudha. Boolee Riyaadii deemaa jira. Akka jedhaa jiranitti guyyaa dilbataa yookaan sanbata biyya hin ga'a jechaa jiru. Dhugaa ba'anii alatti hafuu Waaqayyoomti namaa eegu. Adaraa keessaan obboloota koo Waaqayyoodhaan gaditti biyya ormaa jirraa, mana ormaa jirraa of eeggannoo guddaa godhachuun nama barbaachisa. Barumsa guddaa fi ergaa guddaa irraa fudhachuu qabdu. Obboleettiin keenya kuni balaa baduu fi balaa koontiraataa baduutti lubbuun ishee bade jechuudha. Maallaqa guddaan argadha jechuutti ofuu dhabde jechuudha. Kun immoo barumsa hedduu of keessaa qaba. Adaraa keessan of eeggannoo guddaa godhadhaa isiniin jedha. Obboleettii keenya duutee Waaqayyoon lubbuu ishee haa maaru, mirga qulqullootaa ishee haa dhaabu, gannatii keessatti ishee haa qananiisu. Dhugaa baay'ee qalbii nama cabsaa. Maatiin jiraa ergatanii du'aa simachuun baay'ee ulfaata jechuudha. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma jalqaba irratti isinii ibsuu yaaletti jechuudha. Namoonni baay'een ni beektu obboleettii keenya kana baay'isee akka mana kontiraatatii osoo baatee baddu makiinatu dha'ee ajjeesee yookaan immoo warqeetu ajjeese jedhamee lola guddaa kaasee reeffi ishiitu dhabame soqaa guddaadhaan hayyuun keenya beekan keenya kan shamarran biyya Arabaatiif isaaniif nan du'a nan jilbeeffadha jedhee yeroo hundumaa kan nu dubbatu Mubaarak Muusammaa Waaqayyoon umurii irratti umurii isaaf haa dabalu. Dhugumatti galata guddaatu isaaf mala. Balaa Mubaarakiitiif reeffi obboleettii keenyaa kun argame malee maatiin reeffaayyuu argatanii hin awwaallatan dhugaa dubbachuudhaaf jiraa dhabanii du'aas dhabanii. Mubaarak Muusammaa ishii reeffi ishee kun yoo hin argamne anis nan du'a malee hin hafu jedhee dhugaa kaariyoo dhaga'ee Itoophiyaa gale jechuudha. Gara Saa'ud Arabiyaa dhufuuf jechuudha. Reeffa ishee kana soqee baasuu fi ammas taanaan har'as taanaan kaleechas taanaan reeffi obboleettii keenya kan argame balaa isaatiif jechuudha. Dhugumatti dubbachuudhaaf Mubaarak Muusammaa shamarran biyya Arabaatiif baay'ee sirritti dhugaadhaan garaadhaan jechuudha kan nu dubbatu. Yeroo baay'ee shamarran biyya Arabaa yoo miidhamtu kan gadi ba'ee nu dubbatu miidhama keenyaaf sagalee kan nu ta'u yeroo baay'ee isa jechuudha. Galatoomin jedhaan dursa irratti isarratti aansuudhaan immoo obboleettii keenya duutee boqattee Waaqayyoon lubbuu ishee haa maaru, mirga qulqullootaa ishee haa dhaabu. Baay'ee ulfaata, baay'een gaddee dhugaa, baay'ee namatti ulfaata. Baay'is nama gaddisiisa. Nan nyaadhaan nama nyaatti, nan du'aa fi miti biyyaa kan baate, fayyaa kiyyatu biyyaa ba'ee du'aa kiyya galaa miti. Eenyuunis taanaan reeffa kiyyaan biyyatti galchaa miti gaafa biyyaa baanu hojjennee jijjiiramnee maatii keenyas jijjiirree biyyatti galla kan jennudha jechuudha. Garuu haa ta'uti immoo hireen qooda Waaqayyooti waan ta'eef wanta Waaqayyoon namaa qoodedha. Obboleettii keenya kan carraan ishee yookaan ganama Waaqayyo kanaan duuta jechuu ni danda'a yookaan du'a tasaa ta'uu danda'a hin beekamu jechuudha. Lubbuun ishee hundaafuu darbeera. Maatii ishee firoottan ishee hundumaaf Waaqayyo jajjabina haa kennuu fi obsa haa kennuu fi ishiin duute ni obbaafatte gubaan argitu biyya lafaarraa deemte garuu kan biyya lafaarratti hafe kan gubbaa kanarratti hafe bara baraan gubata. Keessattuu harmeen ishee hin dagattu jechuudha. Tasaa hin dagattu. Jiraa ergattee du'aa gaafa simattu tasallee hin dagatti natti fakkaatu. Baay'ee ulfaataa jechuudha. Obboloota koo asirraa wanni nan isiniin jechuu barbaadu ijoolleen kontiraata jirtan sa'aatii kanatti namni ba'ii maallaqa guddaadhaan hojjettaa alatti sirritti namaa kaffalama baatiidhaan 90,000 70,000 argatta idaa qabdaa 1,000 hojjettaa 2,000 3,000 hojjechuu dandeecha. Namoonni isiniin jedhanii isin gorsa yoo qabaattanii namoota ba'ii mana kontiraataati isiniin jedhu san ofirraa bulookkii godhaa dhugaan isinitti hima jechuudha. Maaliif jennaani ba'uuni maallaqa ni argatu. Alatti yoo hojjetan maallaqa ni argatu. Nan beekaanis jechuudha. Garuu haa ta'u
miidhaan namarra ga'ummoo maallaqa san caala jechuudha. Haga lubbuu ofii dhabuu gahaa jechuudha akkuma argitan kana. Kana bicha miti ijoolleen ala ba'anii kontiraataa badanii rakkoon hin taane irra ga'e miidhamni hin taane irra ga'e okaa hojjetanii of hin jijjiirree yookaan immoo nama hin taane biyya ormaatitti umurii qofa fixuu ta'anii ijoolleen ta'an baay'eetu jira. Anuu baay'een beeka jechuudha. Dalagaan akka hamma haasa'an kanaa miti. Gaafa ala baate madaamonni nama dalagsiifattee mindaa ji'a 8 ji'a 9 fa'aa mindaa waggaa tokko fa'aa nama dhoggattee kan gadi nama baaste yoo ati didde poolisii si qabsiisa kan jettullee hedduutu jira. Kanaaf xiqqaa yoo waaqayyoon namaa eebbisee barakaa keessa namaa buuse xiqqaa waa guddaa namaa godha jechuudha. Keessattuu kan akka biyya Arabaa hojjettee of jijjiiruu yoo barbaadde kan akka mana kontiraata nama jijjiiruu hin jiru jechuudha. Jalqaba irratti bilbila nama baay'eedha bilbiluu dhiisudha. Naman ta'a jettee yoo kan biyyaa baate dhugumatti jireenya koo guutumaan guutuutti nan jijjiira jettee kan biyyaa baatu yoo ta'e bilbila namoota baay'eedhaaf bilbiluu dhiisudha. Nama hiriyyaa baay'isuu dhiisudha. Yoo xiqqaate nama takka nama lama yoo isaanu guyyaatti osoo hin taane torbeetti al tokko dubbisuudha. Saniin booda hojii hojjettan qofa irratti sammuu keessan fimes godhuudha. Isarraa kan hafe yeroo dalagaa keessa fixaa wantoota sammuu keessan bashannansiisu ilaaluu sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuudha malee namatti haasa'aa oolte alalalala jechaa oolte jireenyi kee gara dukkanaati malee gara ifaatti akka hin deemne kana sirriitti beekaa jechuudha. Kanaafi inni bira xiqqishuun mana madaamitti argannu kun biyyatti gaafa erganne hojiirra nu oole guddaatti jijjiirrama jechuudha. Kanaaf adaraa keessan mana kontiraatatti nan ba'aa nan bada jettanii gaafa baatan biyyatti galu dhuga jiraa miti du'aan keessa nuun galu jechuudha. Baay'iseen sababa itti cimameef reef ishee argame malee sababa mubaarakiif reef ishee argame malee osoo miidiyaa kanarratti ol ba'eetu mubaarakatti iyyuu baatanii maatiin ishee achi boo'u baate reef obboleettii kanaa hin argamu jechuudha. Maatiin jiraas dhabanii du'aas dhabanii gubachaa jiraatu turan. Garuu sababa mubaarakiitiif reef ishee argame. Meeqatu reeffuu dhabame? Reeffaa miti. Lubbuun keechanu lubbuun namaatu gaafa baate biyyatti gaafa du'an guyyaa 3tti lubbuun ilma namaa biyyee qammasti biyyeetti dabalamu. Garuu asitti firiijii keessatti shamee baay'iseen erga duute amma ji'a meeqa? Kini reefu amma gara biyyaa galuuf deemaa jira. Aga amma firiijii keessatti goggogaa jira jechuudha reeffi ishee. Biyyeetti hin dabalamne biyyee hin qammasne aga amma. Kanafaatu jira. Kanaaf yaadaraa keechan yaa ijoollee keenya kaayyoo manaa baataniif beekadha. Manni suni haasin cinqu madaaminis haasin cinqitu. Hojiinis haasinitti baay'atu. Hojiin nama najjeesu madaaminis nama najjeestu jechuudha. Seeraan mana sangalte taanaan madaamin nama ajjeestu takkan jirtu seera gaafata waan ta'eef. Kanaaf hojiinis nama najjeesu. Yoo dadhabdanis waggaa lamaan keechan kontiraata keechan hojjetattanii maallaqa waggaa lamaa san qabattanii gaafa galtan jiruu keechan biyyatti oofachuu. Iyyoomtanii lubbuudhaan galtanii iyyoomtanii biyya keessan keessa aga waaqayyoon nama jiraachisa. Namni kamuu ni deema biyya lafaa kanarratti namni hafu hin jiru. Hundi keenyayyuu biyya lafaa kanarraa ni deemna. Namni hafu hin jiru. Garuu haga waaqayyo jiraadhaan nuun jedhe san immoo jiraachuu fi har'a of eeguu qabna jechuudha. Iniif galee biyya ofii keessattis dalagaan guute namni jiruu dhiiseetu asirraa deeme hin jiru. Inuma jiraachaa jira. Eenyutu agabuu bulee jira biyya keessattis. Hunduu nyaatee uffatee bashannananiituma jiraachaa jiru. Adaraa keessan obboloota koo kana arganna san arganna mana madaamiti yoo baate natsaannatiidhaan hojjetta. Namni sitti dubbatu hin jiru. Hojiisii ta'uu ni hojjetta. Hojiisii ta'uu baata dhiistee baata jedhanii namoonni nama gorsan ni jiru. Kunillee dubbii sobaati jechuudha. Homaa kan kontiraata ga'u hin jiru. Cinqamanii gaafa hojjetan borus gaafa biyya galan jijjiirramu malee bashannananii gaafa hojjetan hin jijjiirramanii adaraa keechan of eegaa isiniin jedha. Egaa obboleettii keenyas waaqayyo lubbuu ishee amaaru ani viidiyoo kiyyaasumarraa nan goolaabaa namni barumsa irraa barate of eegaa isiniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif galatooma.